Hin yaaddani waraqaan isin bira hin geenye. Mubaarak Musammaadhaa Kunoo kanan laalaa keessaan jiraa itti qoy kunoo kunoo kun mubaarakii miti mubaarakii Hayyee miti kun laali. laalaa jiraa Ah, qoy. laali laali. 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 Laali mubaarakii Januwaarii 31 qabate. Ji'a kana 31 ji'a kana jechuun guyyaa Febraarii guyyaa tokkooti. No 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 no. Ati Febraarii guyyaa meeqaati kan kee? Kan kee Febraarii Febraarii bar. guyyaa tokkooti. Guyyaa tokko wal dursan jechuudha guys. Janawaarii Febraarii guyyaa tokko guyyaa tokkooti. ati Febraarii guyyaa takkaati Mubaarak Musammaa 31. Akkasii miti haadha faateedhaa guyyaa 31 jechuun Febraariidha moo Febraarii miti? Laa laa Febraariidha miti. Febraarii osoo hin taane Jaanuwaarii 31 Mubaarak. Ati ammoo Febraarii gaafa guyyaa takkaati. Guyyaa lamatu moo guyyaa lamatu jidduu wal guyyaa Jenewaarii walitti aanu guyyaa tokko jechuudha. addaan jirtan jechuun barlaa Jenewaarii an Febraarii guyyaa tokkooti. Guyyaa takka addaan jirtanii atiif inni guyyaa takka yookaan inni akka Ani kalee guyyaa taphatee ati akka sabtii hadhaa oolee taphatte. halkan alhadaati dhaggeeffadhu. Ani guyyaa sabtii oolee halkan alhadaati. Eeyyuwa akkasuma inni illee laal ati inni kalee taphatee ati hadha taphatta. Inni kalee taphataa akka kaleessa kana taphataa ati akka hadhaa Mitii kana jan. taphatta jechuudha. Warra jala jiru mitii jan. Wallaahi akkasi 31f 1 jechuun maal inni rabbii jalaati kun namichi sila maal ta'e sila 31f 1 jechuun maal inni. Abdiisha jala jirtaa miti. Okay. Jala Hai. jirtaa miti Abdiisha. Laali. Laali Abdiisha jala jirtaa miti. Okay. Laali. Jarana Jalqaba Mubaarak tokko gaafa jala jiraate laali. Mubaarak guyyaa tokko garaagarummaa qabani. Sanbata xiqqaa fi sanbata guddaadha jechuudha geemin isaanii. Mubaarak sanbata xiqqaa taphatee inni ammoo sanbata guddaa Okay. taphataa jechuudha. Bariisaa Gaalimsaan guyyaa baan. Mubaarak isan taphate. Okay. Nama tokko. Okay hayyee. Okay laal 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 eda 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 hin rafne wallaahi laziim eda hin rafne laa hirriba kana wallaahi akkan kaleessa Ana dhiisi siin hin jedha rafne bara siin ana jedhe laal dhiisi na ana aarsaa dhiisi buleeti anatu na aarsaa anatu buleeti sirreessa. akkamitti na aarse naan jedhi gaa. Hogga waraqaa ilaalu bu'aan gana mana hidhaadha. Ayyoo mana hidhaadhaa hidhamellee namni kun nama naa tabsiisu jeetan eege jechuudha. Nani dhageessaami? Ani ni bara akka ati Joon Daani'elsa waggaa 2 hidhamta se'ee qabate inni. Akka Joon Daani'elsa waggaa 2 hidhamta se'ee qabate. Ati akka torbaanitti baatu beekere inni. Laa ilaaha illallah. Siboo miyyoon tun maaloo maqaa qaaqaa jirti si haa keessa. Obboleetti afaan Oromoodhaati. Laal Mubaaraki Mubaarak akka itti qabate akka ati guyyaa Mee torbatti baatu jaalibsaan hin qoy beekne. jaalibsaan Waan ati dhufee jira qoy. waggaa torba Jaalibsaa fi urjiin dhufanii jiran obsime. Jaalibsaa. mee baga Assalamu dhuftanii alaikum. dubbadha gubanne gubadhe. Yaa. Waalaikum salaam. Naaf godhaa isin. Ustaaz akkuma sagalee naa qabdeeniin Mubaarak Musammaa jala seenee ilaalee Mubaarak Haa. Musammaadhaa Janawaariidhaa Febraariidhaa waladda Ustaaz. Eeyyuwaa kunoo laal. Amma argite Januwaariin ilmi soddomii dhugaa si ati haa dhalatu. baatiin 31 guutuun ni jirti jaal ibsa. Tunuu 31 Hin haa jirti baatiin amma akka keessa biyya jirtu 31 kanaatitti dhumte. akka faranjiititti akka faranjiititti akka faranjiititti qabate inni. Ati ammoo Inni akka guyyaa Itoophiyaatti jummaa qabate. ollee halkan sabtiiti. Eh, Ee eh, Inni guyyaa inni jummaa bar ollee halkan baatiin soddomii sabtiiti. An tokko guyyaa sabtii ollee halkan bar alhadaati. ibsaa inni maal jedhaa jira beektaa? Inni maal jedhaa jira beektaa? Guyyaan 31 jedhamu addunyaarra ni jiraa jedha akka faranjiititti jedhiin. Ammaa 31 dhumti baatiin tunuu maamme wanni seen ilaale kalaandara seen ilaale tunuu 31 dhumti. Ayyee Ee itti akkas himi. akkas waliin. Eeda eeda kanaa dirriiban na dhorge yoo guyyaan asii achi mataan na gara Ati anan galeeti jala gaafadhu ture. osoo ati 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 ana gaafadhu osoo anan gaafatin coggarraa of hin gubin ana Ati gaafadhu adaa kanan si ati qanxisaa jira kanatti akkanatti. bultaa kanatti bultaa eessan nama dhageessa ati. Namni kanatti bulu nama Kana dhagaa. booda lakkoofsa kiyya si ergee Ofuu miti quban qabu. lakkoofsa kiyya si ergee miti Amma dawwali rakkina waraabessi jiru na si gaafadhu. nyaatutti. 17n Waraabessi baay'ee. si haa nyaatu. Gaayis 17n baay'ee. 17n baay'isa gaayis. Kudha Kudha torba. torbaan baay'isa jedha. Ababaa 17 gaayis. Mataan. 17. Ababaa 17 gaayis isin ababaa 17. Look. Adabbii tan osoo hin adabiin na yara kutte baaliyyoo urjii hundi keessanuu. Ani warri mana kiyyaa kun ababaadhaan hin guuttan. Taaptaap hin gootan. Copy link hin gootan. Faayidammaan isin nama 3000 as teettanii yoo viidiyoo na waraabdanii yuutuubii na geessuu taateen ala jira hin jedhaa bar. Bar gaafiidha bar gaafii. Tap tap yoo hin goone copy link yoo hin goone wannummaan isin nama 3000 hin jala kana teettaniif jira yoo sharrii tiyyataa waraabdanii deemuu taateen alatti. Hin jiru bar. Nama 3000 hin ta'anii ababaan qaban. Siyaastallaa. Iftuu thank you galatoom. Namni akkamitti giiftii giiftarri akkamitti giiftii kooyina 3000 namni kennu hin jiru bar. Kooyina 3000 yeroo tokko namni kennu hin jiru yoo isin ababaan guutin. Namni kooyina 3000 gisee takka kennu hin jiru. Ababaa kaleessa ganama isin gaafatan isin ammoo yoom kennitanii boru malee iftaan namaa kennitan. Qottanii lafa baastan ta'ee bakka isin waan jettan rabbi haa beeku. Ati Eda sababa qaalitti silkii tanaa si hidhanii Eda maal biraa silkii godhan ishee maal ni tokko hidhamta? naa ergite an hoggan an hoggan dadawaluufillee kaameeraa kaameeraadhaan irraa eegan silkii lama na argisi jeetiin godaan harkaa dha'ee takkitti itti haasawa. Kashiin na waraabne. Osaas osaas deeggarta adabbii ati sii adabde sanii acha sii hidhanii ammas yoo sii hidhanoo ati. Laabba waa'ee amantaarraa ni hin fagaadha. Waa'ee amantaatiif, waa'ee darasaatiif, waa'ee sheekotaan maaltu naan ga'e akkam fedhetti hin taphadha, akkam fedhettan utaalaa namni na gaafatu hin jiru. Wayi obboleesso. Kana si hayyamanii malli seeraa. Biddeena Ati biyyaa haadha na haadha dhiisaadha mura mootummaa maa biddeena dalagattan naan hin jedhu wayi. Mootummaan maan dalagattee jiraatta hin jedhu mootummaan nama hin arrabsin amantiin Akkana tuqin jedha wallahi. mootummaan Mootummaan kiyya amantuman tuqin naman tuqin qofa. Akkas. Maal Walii nyaatta galuun isaa? akkas saanaan inshaAllah. Haadha Maal faaxeen immoo sababatina isiin haati jaalalaa faaxee irraa si homaa qabeeti kana laalta ijaanii haadha faatee tana. Yoo rabbi waliif nu qoode Israafa tumaa israafa ni qayyama. taatee bara. Israafa taate. Israafa baasi qabsaas. Maal godhuu heddaree israafa ta'e israafa ta'e ati israafa ta'uu maal inni maal godhuu heddaati maal na godhuu heddaati. Antaa'ii maqaa kan keetiif jecha arsiif harargeen akka gumaa wal lallabattu hin barbaadu ilmaan abbaa takkaati ilmaan barreentumaati akka gumaa wal lallabattu hin barbaadu taa'ii jiraadhu miskintitti tanteetii wajjin. Yaa Rabbi yaa yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi dhalaan yaa Rabbi ati guyyaa qiyaamaa nu hin azabin yaa warra dhiira taatan ibiddi jahannam isinii qophaa'ee jira wallahi wallahi bilaash itti dubartiin kun osoo isin jirtanii kunoo irra hedduu warra azaabaa taatee dhumtee mitiire of gaafadha. Ati hin jirtu hin duute ati ati hin jirtu. Ta ofiiti gaaddisa taa'ee nama ibidda erga. Ati hin jirtu. Ayii. Ati halooyitaa ta'e faadhu imaamata kee uffadhu taa'e isaas. Qabi Way mee qabeenya geemii. qabeenya guddaa israafa ta'ee ala jiru kana hin agartanii isin. Boo silkii Yaa gurbaan kun Kaayiroo fidaa qoy kaayiroo fidaa kaayiroo fiduu edda gaa'is. Yaa gaafa tiinaa Kaayiroo jirtu ana qofa fidee dararte ana qofaa sii rakkateete ustaaz ammallee itti deebutee sammoo na qofaa sii bo'aa ture miidiyaa kanarra ilmi namaa tokko namni sii dubbatu hin jiru. kaayiroo tana fiduu edda ibsaa maal jettaati? Yaa kaayiroon geessin kaayiroo keessatti hin dhiisanii uyi. Wallaa kaayiroo fida. An jaartiin tiyya dhagaachan nan dhiiftu quxisuun xixiqqoon bareedduun tun. Ati hin sodaatta jaartii ta'e. Ah! Ajab! An bar an akkasittan isinii wajjii taphadha malee yoo ishiin garuu dhadhaa kana idadhu naan jette nan idadha wallahi. Habiibi argatteeti dhadhaa dayaa jirti bakka kadeetu. An siin jedhe bar. Bareedduu baadiyyaa Gizee tanaati isiin maaliif beektee hin mana galatoonfanne haadhaa irraa. bareedduu baadiyyaa tun nama sagalee sii ta'a ture ustaaz. Way bareeddi baadiyyaa bar dhugumaan Gizee bareeddi isi baadiyyaati bar. Nama keenya ni'imaa ishii dhageeffadhu irraatti kaa. wallaale malee bar. Way dhugumaan Gizee bareeddi isiin baadiyyaati deetteetiin irraa mana akkana si mana qabbaneessiti. haadhaa irraa dhuftu suuraa Jaalibsaa kiyya yeroo kenni. barcaadhaa yeroo barcaadhaa ni beektaa miti hoggaa gaaddisa oo Aara hogga nama galfachiiftillee laa akka nama Faamilii ababaa 14 guutaame. Ababaa 14 guutaa namni garaagaraa. Keekii kanaan ala namni biroo ababaa keekii bilaal thank you galatooma ababaa 14 namni. Ababaa 14 yoo jedhan bar faamilii nama 14tu ababaa takka takka kennuu qaba seeratti jechuudha. Nama 14tu ababaa takka takka kennuu qaba. Malee namni tokkichi 14 kennee guutuu hin danda'u. Nama 14tu ababaa takka takka kennaa jechuudha namni gara garaa. Way namni 700 na jala jirtan kun kooppi liinkii sheerii Yaa naatti guddaa gurbattiin kun uumaan beekuuti. hundi keessan. Sadiin baay'isaa fi puush godhame. Sadiin baay'isaa fi puush godha. Waa asirratti darbaaf sadiin Sadiin baay'isaa. baay'isa. Kiis na godha. Gurbaan takka Kiis. kadhaan Kiis. kadhaan hin beeku. Kiisii bareeda. Kiis. Niitoorkiin rakkisaa jira Kiis. bar ibsa. Kiis. Niitoorkii cinquu jira na fakkaata. Kiisii bareeda. Niitoorkii. Miyyoon takka wallaa amantaan isheedhaa kiristaanaa oolaal akkanatti ajjalaannii bareeddi hin jenne afaan ishee xooxxoo tokko laa. Siifaa warra tuulamaa jedhaniini. Ah, bareeddu mangistii. Mubaarik Musammaa welcome unkaan danaanaa maxxaacho welcome baga nagaan dhufte mubee reefun tana sitti aare adda baanee jirra geemni kan kee guyyaa Januwaarii 31 jedhanii Febraarii ati guyyaa jummaadhaa oolte halkan sabtiiti geemni kiyya immoo guyyaa sabtii oollee halkan alhadaati welcome muu hubee. Guyyaa sana akkanatti addaaniif cirtee geema kiyya akkanatti bittinneessuudha qabda laal. Kanatti ardii golgoleessuu qabda ati bakka. Bakka yoo ati guyyaa sana ardii hin golgoleessine ani iddoo sana gadhiise tani bordoddee gala bordoddee. Bordoddee dhangala harar gadhiise. Bakka bordoddee. Haadha faatee tana yookaan kaayirootti natti kennu. Tana jaartii lama Kunoo ijoollee Mubaarak namni. Musammaa dhufeeti ol galchii gaafadhu geema keetii irratti hin qabanne ustaas. Okay, olan galichaa qoy. Laa ergate addanaa baafte ani Ol ede bari galchii. rafni arguu sababaa geema isaati jecha rifadhe rifadhe. Yaaboo mubeen kun nama yeroo dheeraa Analleen qabna ganama kana gisee ati sagalee obboleessa naa qabdu gaddee laa jala seenee laaleen garree wani sagalee ati naa qabdu eefiin jala seenee laale kasaa janawaarii jettii kee febraariidha immoo. Januwaarii dha Bari Febraarii addaan hin beektu ati. warri moodeettara Soddomii qabdan takkaa san qofa laale inni. warri Soddomii moodeettara qabdan 31 san jechuun gaafa tokko hojjechuun laale kaa inni akkasin laale bar. Inni akkasin laale. Naa ol galchaa murtira naa kannime. Lakkoofsa tokko barreessi shabakaadhaan na didiyaa. Mubaarak naa ol galcha. Aboo Mubaarak eenyu lakkoofsa tokko miyyoon barreessaa tiyya jira. takka as jala jirti ar. Ah shuggixii tiyya takka. Salaamu alaikum Miyyoon warahmatullahi wabarakatuh. mudhii tanaan akka malee Waalaikum bareeddi salaam miyyoon warahmatullahi sun. wabarakatuh. Waalaikum Muhammad salaam. Bayaan koo lubbuu koo baga naa baate. Amiin. Amiin amiin. Amma ganaa Laal Booheen maraataa warra ture. kana naan Uummanni jedhu fakkeessituudha. Namaan wala jaalibsaa jedhamu kunis nama sagalee sitti ta'a ture keessaa anaaf jaalibsaan walitti gadi aanaa amma. Geemna kan kee Family tap tap guyyaa godha. sabtee ollee Jaalibsaa. argan jimma Garuu ollee argan Mubaarakii guyyaa sabtee tokko sagalee sii ta'uu hin garre immoo ani. Maal jechuu barbaadde? Lafnee akkana jiin guruppii keessa naa dhufee jira. Jaalibsaa. Dhiisi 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 dhiisi. Ana haga haga dhaqee mana ustaaz Hamzaatti Wallaa wallaahi wallaa dhimma keenya hoggasuma naa dhufe. Hoggasuma naa dhufe jaalibsaa kiyya keessaan. Akkas. Jaalibsaa. Yoo keessaan dhufe hin beeku malee as gubbatti garuu hin dubbanne. Milkooftu. Wallaa wallaa dhufee jira laal. Lubbuu tiyyan sii kenna maaluma feetee maaluma barbaaddee anaa xaarees yeroo sangaa nama nama meeqa wajjaa soitan saa? Akkasii qurba. Geessa aanaa namni. Silkii hin nan agarre. Yeroo rakkadhu waamilee dhabe. Si malee Family tap tap godhaa. dhugee dhufe. Ana qabe. Memberii ta'a mee Akkana hundi jee keessanuu bariyaa namni jirtan kun. Ay, ustaz Mama Mama amma maal godhe beektaa? Yoon hin maraadhe. Keessaan Yoon hin keessaan maraadhe. Yaa Mubaarak atattamaan hin si maraadhe barbaada. bar. Atattamaan si Rabbiin naa barbaada fayyisu keessaan. amma fayye. Dhaggeeffadhu. Laa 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 hin maraanneeti. Ati aarii qabdaa. Mubee mubee Memberii wanni si Dhiiftaa. gaafadhu. Haa sammuun na Mubaarak Aarii isaa ooge. inni iftaa. Keessaan haasofna Tiktookii ishee. irraa sammuun na ooge. Waan balleessitu kana booddee amma Mubaarak wanni si teessee gaafadhu. Mubaarak. qoy jaalibsaa as teessee callume taasofsiis taate ati. Intaloo shawaa bareedduu akkam bareeddi minaamin Ani waan bara ababaa guutuu didanii maal maal jechuu didanii Dhiiqii mataa lamaa naa teessee aarsanii barree waan balleessitu. na dabbare bar taap taap hin godhanii ababaan Abu guutanii. Ababaa 14 geessee guutamee ababaa 14. Intal qabi afaan kee Ababaa 14. taaptaabiin godhanii namni humni sadii si barsiise. Of Fayyaa jedhi mee jedhi fayyaa jedhi kun achi ofirratti qaama haasa'e. Ati achi babbareedaa haasa'e kana warra mana ol firaasha galchitetti haasa'e uffii firaasha narraa. namaa kana hunda kun firaasha namaa kana hunda as qabdee dura qabda eessan taaptaap si godhan si ilaalani. Wayi gubannee bar. Dubbadhu Gubadhu mubaarak. karaa gubatte. Mubaarak Facebook wanni isaa kana maa deebisuu dadhabdan sa isin akkamitti yaalinii fi TikTok isaa deebisuudhaaf yeroo takka ni deebi'aa fi. Hin deebu viidiyoodhaaf yaallee dadhabne. Ana deebisaa fi Ni jaalibsa. deebi'a ni deebi'a. Ni deebi'a. Ni deebi'a. Garuu Xiyyaa'u takka baan ta'e garuu deebi'ee waan lammaffaa sharxii kute. qaba. Sharxii jira malee. Okay, Sharxii lakkoofsa sittan argaa lakkoofsa hin baneeni illa. tokkoffaa Nookaa Biratti jechuun illee hin ta'us. deebi'aa akkasitti booda deebitanii ganaa waan biraa akka wanna hin jenne inni deebi'aa ni bar seerri tiktookiin seera mataa isaa qaba. Waan irratti riippoorti godhan laalam akka deebi'uuni waan wanti irratti riippoorti Waan ta'e irratti sun riippoortii dirqama godhan viidiyoo sadii na jala hatan. Viidiyoo sadii argatan. jechuun waan irratti Viidiyoo isaan sana jedhanii osoo riippoorti godhantu erga gottaani. laayifii laal mee mee erga laayifii dhaggeeffadhaa irraa mee wala bahee dhaggeeffannu. Muallimni organ jira. laayifii irraa osoo Muallimni laayifii irraa muallimni yeroon bahu silaa tiktookii dhufuu balleessuus qabu. deebisuu danda'u as jira waan ta'eef wala dhaggeeffannu ulamaa. No muallimaa fi miti Hayyee. mubaarak asuma teettee na raggaxiniiti dhageeffadhu kaa jechuun seera deebisutu jira seera hin deebifnetu jiraa fi malee Bakka waan ofii muallima biran goraan tiktookii waan ofii biran fi goraan iddoo olan irra deebulantu caalaa. No ani sin caalillee hin beeku laala ani sin Iddoo olan caalillee hin irra beeku deebulantu jedhi caalaa dhiifama nuu godhaati. Achan deebimaafani No maqaa ani arrabsaan sin caalallee hin beekuuti laal waan sin ofiin nu caalallee hin beeku arrabsaatti. beektanii Ah ah A'uuzu Allah billah. akkanatti onneen Tap tap godhaa ah guys. jijjeetti la. Rakkoon Shakkeetiin jira Bareechi. ustaazin kun ammallee yoo hidha waa deebi'uu dubbanne oolu. malee yoo waa yoo waa dubbanne Dungoodhaan muallima kana Ustaaza. tap tap godhaa. na deebisaa jaalibsaa. Wayi. Ustaaz si sodaadhe mallee. Oo jaalibsa muudii kana dhiisi. Tokkoffaa. If jaalibsaa Ustaaz wallaa Maamma bilaay Bayaan muudii qoy Ustaaz akkanaa Maamma dhiisi. Bayaan qoy nasirraa Wayi dubbataa. yoona Ustaaz jechaa Maamma oole afaan Bayaan kiyyaa kan inni maali? hidhamee fi waa hatee waa butee nama rabsee osoo hin taane fayyaa isaa irratti rakkoo geessisuu jennaan seera mootummaa Itoophiyaatiin of ajjeesuun yookiin rakkoo ofirraan ga'uun dhorgaa gatii ta'eef ragaa qabatamaatiin viidiyoodhaan mootu warra mootummaa itti waamamee qabsiifame. Maaliif? Akka Ragaa inni rakkoo qabatamaadhaan ofirraan hin jedhin mubaarakatti dhaggeeffadhu illee akka ramatti inni baratu rakkoo jirta. ofirraan hin geenye fidame malee No waa hatee waa rakkoo butee takka miti qabu muudii sana kana duuba laalu. yakka hidhameef shira malee Jaalibsaa shira malee shira karatti hidhe. na qabanii baranaa waa Shirri balleessuu tokko hin jiru. Shirri deema tokkittiin hin jiru. Fidaa bahu. Waan kana dhaabaa nurraa. Shirri tokko hin jiru. Rakkoo ofirraan ga'u hin qabame. Shira Laa mana shira hedduu qaba shira hedduutu itti tatabe hin beektuti. Dhiisi jaalibsaan asiin jedhee namni koo jiraatu. Amanta arrabsite naan janiiti waa hedduullee na qaban. Amma waa'ee kanaa narraa dhiisa wallaa waa'ee kanaa hogga yaadu shira hedduun natti yaadameen Ati akka gootu yaadachuu hin danda'u. Ustaaz Maamma Bayaan ustaazummaatti si irraa si wayyaadha waa tokko naa seenii waan sirraa hin eegamne naa seenii waraabamaa wallaahi billaahi Mubaarak fagaataa deemaa Musammaa jirta. dhiisinan Gorsa dalagadhaa dhiisi wallaahi obboleessummaa si gorsaa ustaazummaan jira. lafa Olaa kaa'ee kan namoota jira. hedduu si jaallata. Dhiisi waan akkana aarii nama tokko lamaatti jettee sheeka lama tokko sadan tokko xaartee ofii keetii waan hin taane ittiin gali. Kaleessa nu gorsaa turte. Hadha immoo Gorsa Muuziqaa Mubaarak kana fudhadhu. Mubaarak muuziqaa hin wallaahi wallaahi akkati bakka hin taane akkati bakka uummanni kun bakka hin taane si dhaabee si biraa deemuuf deema. Dhiisi si taa'u bakka. Gorsa Muuziqaa Mubaarak hin kana fudhadhu. dhaggeeffadhu. Mubaarak Addaan gorsa fagaanna. mana gorsaa kee haa ta'u. Kalas Ustaaz bakka Maamma addaan Bayaan. fagaanna kalas. Na oolchita moo na bulchita? Sin oolcha moo sin bulcha? Maasalaama Geemuma walirraa kana fagaanna. na taphachiise akkanan tiiktook irratti Innaan argamu ta'e agarta. laala dhageeffadha. Geemii laal geemii Geemuma haa kana sirriitti beellama na kana haa taphachiise. taphatu. Amantiidhaa fi Geemii waa'ee beellamaa miti dhuunfaa waan ofii dhiisi qoyee jedhaan. maamma bayaati naa seememe. Geemii beellamaa dhiisi waan ofii Mubaarak laal guyyaattuu haa taphatu rakkoo qabu. Guyyaattuu haa taphatu. Dhageessee? guyyaa itti Ukkoo amma qabadhee isin geema wanti isin kiyya jechuu ni febraarii guyyaa qabdani laal. tokko Waan Wanni hin isin jechuu taane ni qabdani yoo naasa'ini isin waan dhagaye sirraa namni malle isin naasa'ini dhiyaatuu fi bakka. kuun illee yaa waa'ee amantii keessan galinii koomentii waa'ee amantii dhufanii si jala barreessani ignoor godhii bira lufii jedhaani. Ta'ee akka durii isaatti of kabajee haa jiraatu. Bakka. Laa san hin dubbadhu laa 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 waa'ee amantaa hin Lakkii dubbadhu yoo jedhe sheekota immoo hin of dubbadhu xiqqeessa yoo waan ta'e takka hin dubbadhu. of xiqqeessa yoo ta'e immoo maasalaama wal biraa galleera jenneen. Laa laa hin dubbadhu san Yaa. qubee lakkee. Nama of xiqqeessu wajjin wallaahi wanti nu of biraa goonu wal biraa goonu hin jiru. Gara kootiin na dhagaa yoo ta'e amma maal jedha taa'ee beekaa xiiqii namaa ta'e wayyoo wayyoo intala bareedduu tokko akkasii akkam bareeddii minaamin ijji siin bareeda maaloo irraan eegamu. Geema kana taphadhee xiyyaa boo achi Na baya. Mee qoy jaallattaa? mee ati Mubaarik Musammaa Hin TikTok kanarraa taphattaa si jala taphachiifna. geema Hin taphatta si taphachiifna. Taphachiisuu isa kam leencaan na amani. Sin jaalladhan beekta. Jaalala waa tokko Boo ittiin ani hin laal baane. Mubaarik laal Mubaarik ni dhageessaa miti. Eh. Obboleessoo kanaan nama raachaa jira wooma kanan ofirraa bareeffadhee fiixadhee obboleessoo Itoophiyaa keessaa bahee deema. Akkasiinis akkasiinis si bareechina geemas taphachiifna. Akkana. Kanuma qofa narraa bareechi yookaan Hin beekta. Akka gochuu dandeenyu hin Itoophiyaa beekta. keessaa baheetan dalagadha. Itoophiyaa keessa hin taawani. Waa biraa Kunoo haasa'ii tirfiin haasa'inii kunoo siin jedhe ammaa namaa jettee kabaja kee hin Ustaaz gatinii. Abbo maali? Yee. Ustaaz kunoo ammaa ala si baasanii miti akka ala baatee geeman taphanne manuma keessa taa'aa turte. Boo isa kanaan narraa ala na teessise malee duraan ala taa'uun jibbeer. Osoo manni kun akkanatti hin bareedin. Manni kee eenyuti kun? Kamuu amma bayaan egaa. Mana moo bayaan tuqat tole? Eegaa. Amma hulumaa fi Alhamdulillah jeeqa. hulumaa fi oo soomana ijaartiin tiyya natti dhufuuf deemtu huluma takka kan itti soomana geemuma kana na taphachiisa. Hin ta'uu badha achi booda. Inshallah. Geemani taphataa Mubaarak follow deebisi TikTokni na jalaa gubate haaraa kuni. Inshallah tu gubadhu. Akkan. Ee ati gubadhu. Galatooma. Salaanni illee gee jira haadha faatee hanganaan dhufuu Mooditara qabdamu. dhiqadhu babbareeffadhu nyaata godhadhu buna dhaabbadhu. Fooloo sii deebi'uuf Salaanni dhiisuu namicha bakkaa fi jazbaa joonjii fooloo sii deebi'uuf dhiisuu hin beekne asirra teessee jechuudha. Kaan kaan Haadha faatee na hamachuu dhiisiti. Qoy asii tolna. haadha faatee Achi baana. Wow. Asii waliin arrabsan jechuudha waan ajaa'iba. Ah, hanganan maal jechuudha? laaqana salaatee dhufee laaqana nyaadhee dhufutti buna dhaabbadhu diddiqadhu bareeffadhu taa'i. Maal naa gootu maal naa gootu osoo nyaattee dhufte. Akka ati nyaattu gara haadha faateetti yaadanii Adaraa geema taphachuunii fi Qotaa geema deebiif taphachuunii jecha fi har'a Ustaaz faranjii Mahammad Bayaan geema faranjii taphachuunii fidee bakka si haasa'uun argisiisa tokko miti. faranjii Nu dhagahaan faranjii jirtu hijaaba obboleessa. mataa qabdu Dura naanaa sa'i keessaan. faranjii Keessaan naanaa sa'i siin jedhe. Yoo dhageessa ta'e. Lakki yoo jette immoo kana maasalaama. Lalabadhee. hayyee mubaarak musammaadha hayyee. Waan biraa Uummata haasawaniif geema taphachuu tokko miti. Ustaaz Mahammad Bayaan irra bannaati kabaja ofitti godhi. Nama kabajamaadha. Uummata warra kabaja keessaa baate. Wallaahi geema tokkichaa kana taphannaan Mubaarik Musammaadhaa mana kana tolfadheetan umraa dhaqaa ganaa barsiisummatti hin deebi'a. Geema tokkichaa kana qofa raawwadha. Isatti Waadaan deebi'uudhaaf egaa geema taphachuun rakkoo hin qabu. Si taphachiifna jenneerra. Garuu haasaa hin taane inaase inin siin jedhaa jira. Gabaabumatti. Dhalaa dhalaa keessaan itti hin naasa'u. Kaameeroon sodaadha. Keessaan maaltu na dhibeen irra keessa Kaameeroon sodaadha. keessaan maaltu na dhibeen irra keessa teessee akkasitti fakkee ati kaleessa fakkeenya. Si galee? Ati kaleessa fakkeenya barsiisaa keenya nu barsiisaa turte, anuu sitti waada nu sirraa baradhe. Anaaf siif rabbitu beeka. Asirra teessee abbaan barbaadde yeroo commentii hin taane yeroo tas teessee wuuyi akkam bareeddi kun wayyoo akkana minaamin jettee Bakka abbaan siifan dawwala barbaadde bakka. commentii hin Keessaan taane si siifan dawwala barreessitu bakka naa manaa jira beekta. itti dhaga'amaara. Karaa silaa seen kaasirra teessee. Ayi. Okay, siifan dawwala ammaa hubeetan jira. Haadha baatee baay'ee baay'ee. Amma waan fedhellee jiru laali waan TikTok kana ni beekna, Mubaarak naafeeti. Hanga geema taphatu TikTok isaa kunis haaraa yoo kana fanii irra godhuu baate, yoo akka irratti hanjamuu baate, namni illee hin dhufu ni Laa beeka. laa, wallaahi wallaahi, geematu geematu afee jennaan, geematu afee jennaan barri tokko tokko dhaggeeffadhu qoy, Ustaz Mahammad Bayaan, geematu afee jennaan barri tokko tokko binna malee dhageessa. Wallaahi an jabaan kun waraabamu kana booddee. Birrii maal bitaniif inshaallah asiin dura birrii shilingii akkaawuntii irra galchaniifi. Waan lafaatee waan Mubaarak labeettaa an Mubaarak labeettaa geema lafaatee haraama mee isaa Mahammad Mubaarak. Bayaanuma gaafadhu, mee Mubaarak siif akkami jedhiiti gaafadhu naa ta'u. Ukkoo ati hin bittaafi mubee, ati tokkichi maal gootaa La Itoophiyaa akkana jireenya laa taphadhu qaaloftuu geemin sana jedheen keessatti. fanii gochuu jedhee waan hin taane inaaseen geematu afa malee. Maqaa Mubaarak kun ammaa ushira sibbitu jira, nama sibbitu jira as gubbaa taa'ee. Laal. Aboo, Mubaarik akka jee geema taphadhu waan fokkottuu naasa'ini naan jedhe jaal ibsa. Kana galatoomi. Sirri naan jedhe yoo feete Galatoomi. intala adabdu san Nama adabbii sirraa gahaa baratee feete jira. qaama dhiqachiisii gallakkisii jedhe xahaarsi. Laa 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 laa. Yoo qabaatte xahaara dhugootti jee. Laa Kun laa. hayyamuu Mubaarak. Iji laguun sirraa haa Laa dhaabatu laa. namichi. Wallaahi kalas. Hayyee irraa deebi'e Mubaarak yaa. Wallaahi rabbi si haa qajeelchu, an narkaa badeera waa'een keeti. Garuu Dhiise bakka ani waan biraan dubbadhu bakka geema Tuma ijoolleen meeqa nuti kaleessa sanatti barataa turte ati. Sumaa ofii. Wallaahi badaa badaa argatte. Mubee mubee Mubaarak Aboo kana kajetu xaaradhu karaa jechuun keessaatiin itti Waan keessaan waan itti haasa'u uummata karaa keessaatiin Keessaan naa itti haasa'u asirratti amma uummanni kanuma qabatee taphachiisaa bahu. ammayyuu sagadii deebi. Hayyee, laaqana nyaadha jan keessaan si wajji haasawa. Tolee marabbaa Dawwaltee waadaa kaate si gala. geema gatti deebita akkas. Dhumate. Waadaa si gala. Jaalibsaati immoo namicha dayyuusa eegee lama na wajjin na seen. Dhiisi, jaalibsaan si jaallataa dhiisi. Nan jaallata Naa osoo siin na jaallate jedhee asirra taa'ee shiira sitti shiiraa jira laali jedhu. Wallaahi si arrabsee fooloo si hin guddifata malee mucaan kun onneen isaa qulqulluudhaa dhiisi. TikTokii haaraa biroo balateera amma. TikTokii haaraa wayii balatee dhufeera amma gidduu kana. Wallaahi jaalibsaan Pappaayya nama jedhi kaa. garaan qabu ubee anaata anaata arge. Keessaa jaala jaalibsaa fi dabbaal hamtuu namaan qaba wallaahi. Amma sifarrattis dhiisi bee naa jedhe. Haadha haadhuma faata tana faadha silaa garafuu qabna maal goonare. Hin raftuun homiyyoon tuni kanatti qaaxiraa bulti. Namni halkan qaaxa qaaxiraa bulu jaarsa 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 tajaajiluu hin danda'u. Wanti irraa Ati irrataa ashahadu jirti. min alhaadha faata. Ashahadu min alhaadha faata jechuun ooltu ati inshaallah. Narraa dhayame namichi. Kaayiroo si fidaa koottu. Yaa sila osoo kaayiroo na fiddee sila. Garorri kiyya kun laal akkanatti mee himi himi mi'aami. Ijoolleen kaleessa si jalatti barataa turte si jala jirti namane akkana hin godhatin. Baay'ee dhiisee. Haadha faatee ati gurbaa kana ni dhiifta moo hin dhiiftu haadha faateedha? Wallaahi billaahi akkana haasaa geemna taphattu hin jiru. Baay'ee dhiisee. Siifan dawala kun amma dhufee mana ba'ee. Baay'ee baay'ee. Yalla. Baay'ee.